Ture. Barii toora sa'aatii 9, sa'aatii 9 halkan keessa ka'eetiin wannoo keessa, living roomii keessa, saalonii keessa ifaa ibsee anaa ta'u, gurbaan wannoon kiyya, eenyu, shofeerri kiyya dhufe. Gara mana gara duubaatiin wannoo qaba, qulfii qaba, achii banee dhufe. "Aboo, maal taate? Hin rafne?" jennaan booyaa jira. Innaa maal taate jennaan, bara Hacaaluu ajjeesanii. I couldn't believe it. Wannuma tokkotu wannoo na godhe. Guyyaa guutuu sa'aatii san, sa'aatii 9 kan natti hime, haga galgala kaani hirribaan rafuu dadhabe akkam. No, dubbachuun dadhabe jechuu kooti. Amso takka akkas ta'eetii hin beeku jireenya kiyya keessatti jechuun, silent, maal, shockiidhaan ta'ee hedduun rifadhe, nan nahee. Ammaas abjuu natti fakkaate, dhugaa natti hin fakkaanne. Wanni kun abjuudha tahaa je'eetiin almost bultii 3-4 keessatti akka gaariitti naa galuu jalqabe malee, san dura abjuu natti fakkaate. Dhugaadha, hedduu nama gaddisiisa. Yaa, guyyaa guyyaa sanitti aanee egaa uummanni bal'inaan bahee gadda isaa dhageessisaa ture. Kanuma keessa jeequmsa adda addaa uumamee ture. Mee akkamitti ilaalte ati? Namni egereefis argitee, namootiin akka Hacaaluu uummata biratti jaalatamaa, kabajamaa ta'an argitee rakkinni akkana gahuu ni mala. Amma duras artistoota hedduu bifa kanaan dhabne, akka Eebbisaa Addunyaa fa'aa, namooti adda addaa maqaa dhahuu ni danda'ama. Artistoonni kun haa ta'anii, namootiin argitee mirga namaatiif falmatan kuni jalqabaniitu wareegamni akkanaa akka isaanirra gahu beekaniitum argitee waan kana keessa seenanii. Akkamitti hubattee mee waan guyyaa itti aanu biyya keessatti taasifamee, waan seeraatii fi waan ilaalchisu argitee uummata warra seeraatiif dhiifne, waliigala argitee haalli uumame, uummanni miira keessa seenee san bira dabre argitee rakkinni adda addaa geessaa ture kan akkamitti argite? Uummatis sila akkam ta'uu qaba jetta akka ati nama artiistii legend beekamaa ta'e tokkootti? Well, ilaalchi namaa garaagarummaa qaba. Akkuma fuula keenyaa kanatti garaagarummaa qabnutti, ani rakkoolee jedhanii kan himan rakkoo hin jedhuuni. Maaliif? Kuni waanuma humnaan dhufee kiisii keessa galee, boorsaa si keessaa, kiisii keessarraa yoo fudhattu, react yoo hin goone, ati rakkoo qabda jechaadha. Uummanni waa balleessa jedhaniis balleessaadhaa miti, dhugumatti wanni godhan mirga isaanii wanna godhudha. Garuu gama seeraatiin yoggaa dhuftee ilaaltu, nama hundumaa, Oromoo hundaa miti kan akkas godhe. Nama xinnaa tokko, xinnaa fraction, nama xinnaa tokko. Ammoo akka haqaatitti artistii guddaa akka isaa, akka Eebbisaa Addunyaa fi kanneen fi jara nuun deemu, leaderoota keenya yoggaa qabanii wannoo godhan, react godhuu dhabuun du'a jechaadha. Kanaas mootummaan inuma beeka. Addunyaa keessa jira hundi, bakka hunda, as duwwaadhaa miti. Namni yoggaa wanoof Floyd yoggaa du'e maal godhan Ameerikaa nu argite? Fi Ameerikaa duwwaadhaa miti. Awurooppaa, Ameerikaa, Austraaliyaa hunduma keessaa wanna jira. Garuu uummanni garii akka itti ilaalu, nama waa baballeessee jedhanii himan akka waan Oromoon balleessiteetti yoggaa ilaalan, that is wrong, absolutely. React godhuu dhabuudhaatu inumaatu hamaadha. Waan gatii qabu tokko irraa fuudhan, gatii guddaa kan qabu, akka diamond harka keetitti kana qabatee otoo teessuu, yoon dhufee sirraa fuudhe, caluma jettee dhaabbattee nan laaltu ka. Jara dhaabbatee laaluu dide santu react godhe. Uummanni Oromoo nama miliyoona 50 keessaa yoo namni 1,000 waa wanna jedhe, 1,000 miliyoona 50 keessaa maali? But wannaas olaantummaa seeraa eegnaa yoggaa jedhan, nama keenya meeqaa meeqa kan wannoo ta'e bakka bira, bakka hundattuu. Kanaafuu namni Oromoo balleessa jechaa hin dandeessu. Maaliif? Ummata biyya isaa keessatti yoggaa Akka maleetti treat godhan. Yoo react hin goone, uummanni kun gaadudu'aa jechaadha uummanni. Kanaafuu kuni wanni mul'isa, fuulduraaf ammaas wanni akkanaa yoo ta'e, wanni akkanaa waan qabnu, waan nuti ittiin boonnu kana aadaa keenya gaa nu jalaa fuudhan, nurraa ajjeesanii maarree godhan. Mootummaanis seerrinis olaantummaa yoo barbaachise, dura nama agartee wanna badii akkanaa hojjete, lubbuu namaa baase, qabanii fidanii seeratti dhiyeessanii, ummataas beeksisanii, akkasitti ummanni waan fedhe itti murteessa. Mana mana manni manni murtii ummata. Mana murtii jedhanii waan assign godhanii achirra wannoo goggodhan duwwaa otoo hin taane, ummanni mataan isaa mana murtiiti. Innaa ummanni haa dhaga'amu.